oduu addaatu jiraarra. Oduu nama baay'ee nama ajaa'ibsiisu. Joon Daani'eel abbaa mucaa ta'ee jira. Eessatti abbaa mucaa ta'ee yoo mana hidhaatii ba'e jettanii gaaffii isinitti hin ta'in mana hidhaa keessatti mana sirreessaa iddoo jirutti abbaa ilmaa ta'ee jira jechuudha kaayi. Akkasuma eenyurraa da'ee jettanis akka eenyurraa dhalchee yookiin immoo haati manaa haasaa eenyu jettanii akka gaaffii isinitti hin taane ka. Egaa Joon Daani'eel turtii ji'oota dheeraa lakkoofsiseera amma naannoo ji'a 9 jechuudha. Akka mana hidhaa galee hundi keessan iyyuu ni beektu. Hordoftoota jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu? Nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa warroonni maatii chaanaala kanaa hin taane like, share, subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaadha. Akkasuma immoo warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jira. Egaa oduu nanarraa qabadhee dhufee dhugaa dubbachuudhaaf wanta baay'ee nama ajaa'ibsiisu wanta akkanaas hin jiraa jedhee wanta keessa kootti na ajaa'ibe jechuudha. Tiktookara beekamaa, tiktookara uummata isaa biratti jaalatama qabu, ijoolleen baay'ee isa jaalattu Joon Daani'eel hundi keessaniyyuu ni beektu. Miidiyaa kanarratti namni wallaalee hin jirtanii. Egaa ji'oota 9 duratti akka inni mana hidhaa galees ni beektu. Sababii xiyyaara Itoophiyaa seera cabse jedhanii akkasuma innis wanta gaariin goone dhugaa dubbachuudhaaf yeroo sanii uummanni koomentii jalaa barreeffama adda addaa gaafa barreessanii dhugaa itti fakkaatee honneen jirre itti huumee mucaa kana mana hidhaa akka galu saaxilanii mana hidhaa galee balleessaa isaa osoo hin beekne balleessee. Balleessaa sun immoo wanta baay'ee biyya ofii cabsuudha waan ta'eef balleessaa saniin mana hidhaa akka seene hundi keessaniyyuu hin beektu. Egaa amma wanti haaraan maaltu jira? Akkasuma immoo maaltu dhalate kan jedhu waliin ilaaluuf deemna. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii Joon Daani'eel mana hidhaa keessatti abbaa ilmaa ta'ee akkasuma immoo haati manaa isaa Naayoo kan jedhamtu isheenis tiktookara beekamtuu jaalatamtuu akkasuma geema garaagaraatirree Joon Daani'eel waliin kan taphattuudha. Isheenis guyyaa Joon Daani'eel mana hidhaa galu sana waliin turtee xiyyaara tokko keessa turan waan ta'eef walitti isaan sassaabaniiti kan mana sirreessaa isaan galchanii kaasaanii Qaallittiitti kaasaanii immoo Qiliinxootti akka hidhamanidha jechuudha. Marree ji'oota 5 dura haati manaa yookiin immoo hiriyyaa Joon Daani'eel jedhamtee kan shakkamtee Naayoonii ulfaa jedhanii yeroo dubbatanii ani amanuu hin dandeenye dubbii miidiyaati jedheen callisee jechuudha. Amma garuu dubbichi dhugaa ta'ee Naayoonii haadha manaa taatee mucaa ilmaa deessifii jirti jechuudha Joon Daani'eel. Isheenis mucaan kun kan eenyuti jedhamtee yeroo gaafatanitti mana murtii keessatti mucaan kan abbaan isaa Joon Daani'eel jettee parsantii 100% kan dubbatteedha. Isheenis immoo mucaa kana mana sirreessaa kana keessatti da'uu isheetti baay'ee kan gammaddee poolisootatti himte jechuudha. Akkasuma Joon Daani'eel irree mucaan kun kassaa ta'utti amanee fudhatee Naayoodhaaf qalabatiirree bitee geessee fi akkasuma immoo kan morma isaatirree yookiin immoo kan wanni mormaatirree amartii mormaatirree akka bitee geessee fi akkasuma immoo poolisoonni guyyaa tokko fuudhanii akka inni
daa'ima isaa kana argu taasisanii daa'ima isaa kana biraan ga'anii eegas immoo fuudhanii gara mana hidhaatti akka deebisan ni dubbatama yookiin immoo deebi'ee jira jechuudha. Maarree waa'ee Naayoo maal ta'e isheen odeessee gara maatii galte moo manuma hidhaatti deebite kan jedhuuf immoo Naayoonis deessetuma gara mana hidhaatti deebitee daa'ima isaanii waliin jechuudha. Ajab nama jechisiisa ka hordoftootaaf jaalatamtoota chaanaala kootii Naayoo fi Joon Daani'eel mana hidhaa keessatti yeroo jalqabaatiif mana hidhaa keessatti kan daa'ima dahanii daa'ima godhatanii daa'ima mucaa dhiiraa godhatanii bahaa jiranii yeroo jalqabaatiif ani kanan dhagee Joon Daani'eel fi Naayoodha jechuudha. Ijoollee tiiktookara beekamtuu iddoo guddaa hin ga'u jedhamee iddoo guddaatti eegamaa ture. Wanna hin taanen gufuu hin taanen jecha hin taanen xiyyaara ka'ii jedhanii haala hin taanen arraboota garaagaraatirree dubbachuudhaan mana hidhaa seenanii eega mana hidhaa seenanii immoo daa'ima achitti godhatanii kan duraatis wanta haaraadha kan ammaatis wanta haaraadha. Eega namni kamiyyuu wanti hubachuu qabdan namni kamiyyuu ka seera yoo cabse biyya ofii keessatti seera yoo cabse yeroo kamiyyuu akka seera jala oolu akka to'annaa jala oolu parsantii 100% irraa bara wanna dogongora ta'ee sinitti mul'ate tokko dafaatii dhiifama gaafadha sini galee wanta namni gosh baga goote baga akkas goote jedhuuf qofaa wanta sanitti hin deemina. Mucaa kana amma dhugaa dubbachuudhaaf yeroo sana koomentii garaagaraa bartaa ante jagnaa nama xayyiq maftino yaante maftino ante ምናምን ብሎ ኮሜንት እየጻፉ ነበረ። ኢቭን እሱ ሌላ ሰው አስገብቶ ይሄ እናንተ ግድ ነው ኢዱ ተነሱ ብሎ ካኒ ጀዴ ካ ወራ አውሮፕላኒ ኦፎኒ ርብሻ ከነውሜዳ osoo yeroo sanaa dafee dhiifama gaafatee jiraate wanti kun hunduu ji'a 9 muluu mana hidhaa keessa hin turu sinii galee osoo biyya isaa kabajee biyya isaa jaalatee guyyuma takka dogongoree akkas ta'e dafee osoo dhiifama gaafatee kun hunduu itti hin dhufu. Kanaaf jennaanii biyya ofii irratti hin qoosina. Biyyi ofii dhiiga ofiiti. Biyyi ofii armee ofiiti. Biyyi ofii abbaa ofiiti. Sinii galee abbaa irratti hin qoosamu haadha irratti hin qoosamu siniif galee kanaaf jennaan warroonni biyya keessan irratti qoostan takka takkaan akkanatti argattu koomentii ilaaltanii wanta jabduu siin jedhaniif wanta jabaadhu siin jedhaniif akkasitti darbattanii qiliinxoo fi qaallitti galtanii teessuu jechuudha. Kanaaf jennaan hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii oduun arra qabadhee dhufe kana fakkaata. Turtii hanga yoonaanna waliin taasistaniif guddaa galatooma galata guddaa na biraa qabdu. Hanga viidiyoo walii biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan naaf tura. Baay.